Qophiidha itti mi bakka. Kana dura iyyuu nuti kan si wajjin hin haasa'ini dhaggeeffadhu nuti amma laal dheengaddasi gaafa kan dura dandeessi. Dhagaye amma dheengaddasi nuti si gargaaruuf jenneeti waa'ee tokko sitti hin dubbanne. Waa'ee kee ati kana goote sana goote siin hin jenne. Sababiin isaa jara kana siin ofitti aansinee jara wajjin hin lola kaafne beektaa? Amma immoo ati cal jechuu hin qabdu. Gibbii kana keessa kan galle siif jecha. Laala gartee nuti akka miidhamtu hin barbaanne. Kanaaf jecha ati immoo qoosuu hin qabdu. Ati amma callisuu hin qabdu. Bakka adama waan jiru wanni godhiti tumuri bakka rakkoon. Anna geera dubbadda ka mubeen sila hojiirra jira fakkaata dhimma keessanitti fufa gidduudhumaan ergaa dabarfachuudhuma wayyanneeti. Guddee kunutti meera yoo dhagaa ta'e kanumadha yoo itti himne ta'e immoo haasaa himneera waan ta'e wanti inni godhu rakkina miti. Bakka geera waan jiru bokkaan itti cime waan jiru haasaa bakka ishii waan ofii mooditara qabdaa jirta fakkaata dhimmicha bartee tamuun barre. Maalirra jirtan? Waa'ee rakkataa gargaaru. Namoonni gosi gaafatanii deebi'een dhufa ishii bokkaan roobaa jira. Guddee ati subachiisi dhimmicha beekta miti? Dhagayeera. Geeraanis hin jira. Namoonni jala kana jiranii warri carraa sanatti fayyadamuu barbaadanii lakkoofsa kunoo jala kanatti lakkoofsa waasaappii kan mubee barreeffamaa jira waan ta'eef isa fudhattanii jooyin gootanii maallaqa irratti galfachuu dandeessu. Carraan kun immoo carraa badhaasallee hin qabaa keessa immoo wal gargaaruudha wantichi waan ta'eef carraa kanatti fayyadamtanii ammuma guruppiitti dabalamtanii maallaqa kaffalachuu qabdan kaffaluu dandeessu. Ixaan tokko birrii 2,000 immoo 4,000 hanga amma dandeessan kutachuu dandeessu jechuudha 2,000 jalqabdanii. Okay. Kanuma miti ergaadha. Kanuma miti jedhe ergaan waan biraa miti. Ergaan kanuma irra jirra jandaan kanuma. Harreefin biraa kanatti fayyadamu gidduudhaan dhimma biraatu ture. Gidduudhaan dhimma biraa waan tureef intinii goone amma garuu namoonni jirtan itti fayyadama. Namoonni hin kutatin. Namoonni carraa kanatti fayyadamuu barbaadan. Badhaasa cimaa qaba. Badhaasa isaatti himna. Badhaasni maal naan ga'uu ammami? Badhaasni namni tokkoffaa baay'ee birrii miliyoona tokko namni lammaffaa baay'ee 750 namni sadaffaa baay'ee 500. Carraa kanatti fayyadama. Okay. Carraa kanatti fayyadama 2,000 kaffaltanii miliyoona tokko argattan qoosaa daare. Kanaafuu naa kutaa achumaan. Anaallee geeraan naa kutaa. Abshiraa. Geeraan naa kutaa naa ixaa tokko rakkoon hin jiru. Salim. Yes. Akkam nagaa fayyaa jirtu isin? Fayyaadha naguma. Gaarii amma dhufe waan ta'eef dhimmicha kanallee dhaggeeffachuu barbaadeen callisee taa'aa ture jedhi. Amma sii galee? Amma immoo naa galee inni kun waan gaariidha anillee nin kutadhaa lakkoofsallee argaan jira jedhi. Okay. Dhimma ammoo silaa irratti haasaa turtan saniitu xiqqisha wayita naaftee naan caqasu jira jedhi. Inni gidduudhaan keessa dhufe malee duraan ergi ganamaatti kanarraa oolame gidduudhaan iyyigaa al tokko gaa nama mudata waan ta'eef kanaaf.
dhimmicha san ammoo silaa jalqaba irraan dhageenye isinii walakkaa ga'een dhagee dhimmicha sani ka as keessa jiru moo namni suni nama biyya biraa jirudha. Nama biyya Suudii jirti malee mucayyoo Suudii jirti. Nama Itoophiyaa keessa jirudha. Inni silkii haasa'aa